Ati dawwalteen arrabsuu feetaa saba lolmaa arraba kiyyaaf deemta. Hayyee, erga akkas taate, ati dhiira Rabbiin nama si godhe. Bakkan an jiru yoo habeeyyu taate, bakkan duraan jirullee beetin jira, achillee eegadheetin jira. Fuudhee miti, fuudhee haniin harka jirti. Yoo dhiirummaa qabaatte hoon harkaa fuudhi. Dhiirummaa qabaate tolaan si dhufe. Anama viidiyoo maxxansee waajullee hin dhaqqabu, akkanumatti namarraa dalaguu deema haruma keessattiin. Kanaafuu waan feete fidii, waan kana godhuu hin dandeessu. Yaadi qaalticha mataa dhagaa gootee ni gartaami. Atuu dhuftu, amman dhufee dhabama si godhu ta'a. Lubbuu teetu kottu. Yoo lubbuu teetirraa boo barbaadde na bira kootutillee haniif dubbattaami. Ati kottu, yoo lubbuu tanteetirraa baate qofa kottu. San qofaan na barbaachisa jechuun dhageessee na aarsin. Uuman dubbadullee hin beeku, na gubdee jirta. Maal as sagalee qabdee madireeshii biiftuu maal dandeessa? Akka waan ani finni laaltaa. Kottu, dhageessee dubbii ta dhumaati sirraa fedha. Bakka fedhe geessitiin abbaa fedhe kanne, abbaa fedhe dhiisa. Nama fedhetti hin kannisi, mirga irraa qabdaati. Amma booda jaartii teetii miti, jaartii teetii miti. Kilmaa takka hin dubbatin, jaartii tiyya qofa jettee dubbii takka sirraa hin dhagee jechuu kiyya. Miciyoon fuudhuuf deemna. Nama itti kane qaadimeetiin jira. Kalas, aruuza isii qofa eeggadhu. Torbaan takka booda aruuza isii qofa eeggadhu. Waan biraa ta'a sirraa hin fedhu jechuu kiyya. Kilmaa takka hin dubbatini. Ani jettee waan maqaa dhoottu hin qabdu. Ani sitti hin heerumu, Biftu. Sitti hin heerumu, jaartii tiyatanii hin fuudhaniin qaba. Si jala ammoo fudhadheetiin, hani si jala fudhadheetiin si garsiisu ta'a. Abbatan sitti hin heerumu. Yoo nani si jala hin fuudhin, yoo nani si jala fuudhee si hin garsiisin, ani bal'oo miti boo. Ani bal'oo miti. Mee ogu takka as baasi na garsiisi bas. Ogu takka dhalummaa teessaniin, ogu takka sheexaanummaa teessaniin, ogu takka mee as baasiti. Hani bakka kanaatiin jiraan jii na garsiisi. Takka bakka kanaan jira jii ogu takka na hime. Yoon dhufee jechuun si jala hin fuune. Neeyita. Hangiftii dureessa, innis mootii anaa, mee anumaaf dhiisa. Har'a ammoo jechuun Biftuun taatee tanaa kaa'u jirti. Biftuu taatee tanaa keessu dhiisi, naa tashattu kee dhiisi, amma manaacha manatti rachuun kan inni barbaadu jiranii haniin loon si bira irratti tuquban qaban. Si bira irratti tuquban qaban loonuu. Hatatti baga manaa fuute qaba. Fuutee akkam godhuu deemta? Fuutee akkam godhuu deemta? Mee fuutee akkam godhuu deemta? Ati jechuun sheexaantitti balaa nama wal jaalatu adda baasuu qaba. Nama wal jaalatu adda baasuu qaba. Nama wal ta'e walitti diiguu qofa tana beekta kaati. Khadiyyaa shokotte waan tana malee jechuun waan biraan beektuu mi'ati. Waan biraan beektuu mi'ati. Adda nama baasuu malee, adda nama facaasuu malee, siirii achi gootee jechuun akka namni wal hin taane godhuu malee kiristaanii manaa baaftee jechuudha. Siin manaa baasa loonuu. Yaa fokkattuu akka gara hin qabne. Siin manaa baase. Tagaaba jechuun gololchaa fa'a akkas gootee si bade. Tagaaba jechuun nama hedduu akkas gootee si bade. Tagaaba jechuun nama dura jechuun akkas gootee si bade jechuudha. Arra si'achaan mana deebi'e. Arra si'achaan mana deebi'e. Eega jechuun ani qabdee ani seerka jiraatte, anis manaan jiraa kottu qabe. Siin qabaa mee mana deebi'e jettee haniin na bireerti. Qabeetiin na bireerti. Bakkaan fedheen jira. Bakkaan jiru siin himu, bakka duraan hin jiru, mana jijjiirradhee maarree godhadhee hoggaa jettu kana. Hayyee, si'achaan mana deebi'e. Eegaanii sarkeeraatti. Anas kottu fuudhiiti waliin akka gootu goota. Yoo ishee jeftee sana sinna jeftee jechuudha. An hani irraa hin hafu, hani ammoo dirqama sarkaas baasu hin ta'a. Dirqama sarkaas baasu hin ta'a. Na eegda, na garta. Amma mana galeetiin jira. Manaan jira, kottu amma sa'a amma jirtanatti. Amma mana galee jira. Mana galiin eeggadhu. Yoon dhufee sin fuune, yoon dhufee akkana sin goone, inumaachuun na arrabsitaa wii. Jaartii tiyya qabdeeti, jaartii tiyya bakka feete geessitee, naashitittii balaa, baalagee balaa, baxraana balaa. Arra isii akka feete gootee jechuun bakka feete geessitee, anaaf isii wallaalchistee, na jibbisitee si ooftee jechuun bakka bira geessitee, nama biraatiin wal taati, akkasii wal hin taane goonee, akkasitti seenuma. Kanaaf wal hin taane gootee, yoo ati jechuun addunyaa irra jechuun jiraattee deemte. Yoo addunyaa irra jiraattee deemte walii gatteenya jirra. Hayyee, mana galee kottu. Kottu, viidiyoo kana akkuma garteen mana na kottuutii na qabi. Inuma isii qabee kan fedheen godha. Inuma fedhu nin kanna, fedhu kan fedheen godha. Hulee jechuun samaa jettee numa akkana si godha. Saba nuti akka ummatti namummaa as keessa jiru kana, namummaa as keessa jechuun adda nama facaasu kana akkam firaa dhukkuta danda'e. Aboo, arra booda wal arkuu jiraanna. Wal arkuu jiraanna. Olloon namatti hammattee fuuteeti jaartii tiyya. If biraan jirte jechuuti. Bakka keessatti maan himirre? Bakka kanaa bakka kanaatiin geesse yoo dhiira taate bakka kanaatiin geesse koo fuudhu maal hin jire. Bakkaan geesse bakkaan fedheen geesse bakkaan geesse sitti maayii onni asitti maali ree. Mee bakka tanaan geesse jii as baasi bakka sanatti yoo nani balloon dhufeen fuudhame na eegda daawwattoota keenya. Akkuma hattoonni jechuun yoo argattaa jechuun waa hunda balleessuu kana agartee nutis numa moonna gubbaa numa aanna anaanis numan harka arkuu birseen ta'a abbatanniin harka guyyaananis harke. Amma waan dubbadhu qabu guyyaananis harke hattoota gartee as keessa jiru kanaan walii gatteenyee jirra. Mee hogguma takka hanii kunoo bakka tana jirti haati fiidoo irraa mara bakka tana jirti jaati mee bakka sanumatti isin jalaan jira bakkuma akkanaa bakka akkanaa jaanaa himame yoo nani hogguu sanii dhufee jechuun dhukkee isarraa kaasee ni isin harkaan baafne mee bakkuma tana jirra jaame bakkuma tana jirra jaa sodaattu bala wanni kararra beetanii maali waattanii kararra beetanii sanuu jechuun hanna jechuun ajaa'iba waa nama gootanii waa akka malee nama gootanii asirraa nama fuutanii bakka biraa nama geessanii kan suuraan harkisifne kan jechuun bakka kana jireenya himne sodaan teessantuun maaliif mee bakka tana jirra jaati himame as jirra bakka kanaati hogguma takka mee naati himaa manaa himame hogguma takka gulamaa miti takka hoo fiidiyoo bakkuma isin jirtu sanitti irraa maraadha akkanam fiidiyoo isin maree gallakkisu kanatti hogguma takka jechuun irraa mara bakka kanaa jirra mana akkanaa jirra takka hoo as keessaa baafnee bakka kanaa jirra jaati mee waan san qofa naa godha yoo nan dhufee jechuun hin fuune hogguu san na laaltan jechuudha. Dubba jabeessanii nama ka viidiyoo sirraan marre ka jechuun namaas hin garsiifne ka bakka kana tanaas hin jirre jenne akka naannoo jechuun isin galaan jira jechuudha. Sodaa teessan hin qaban. Sodaa teessan hin qabu. Nama meeqa isaan harkaa baafnee jira amma duraas. Nama meeqa jechuun isinis akka malee goone isaan harkaa baafnee jira miti. Awwaa takka sanan gootan rabbii tokkocha malee waa takka nan gootan. Hangamma dura na jala daleeydee na jala daleeydee na jala daleeydee amma eega isiin fayyite mana irraa fuutee jechuun akkam goota dhabee akkam goota siin fuudhuu deema zamanaa kana sirtuu sin fedhuu jee ati maali sin fedhuu yoon jee dirqamaan jechuun sitti heerumaa ani dirqamaan sitti heerumaa biftu dirqamaan sitti heerumuu hin qabaa ati nama biraa immoo akkas godhee dirqamaan sitti heerumuu hin qabaa jaartiin tiyya naa dhiifte hoo naa jaartiin tiyya wal jaalanna waliif galla waliin jirra yoo naa dhiifte hoo maal qabaree dirqamaan jaartii tiyya si fuutee kara biraa kochifte hayyee koottu mee siin fuudha mee asumanna koottu asumanna koottuuti asitti mee na qabda na koottu hunoo mana kiyya deebi'een jira duraan mana irraa baheetiin hanii fi isinis barbaadu jiran hattoota balaa hunoo mee mana galiin eeggadhu akkaan si godhu waan si dhufaa taa'u naan jette waan na dhufaa taa'u hunoo mana galeetiin jira naaf fidiyaa waan dhufaa taa'u san naaf fidiyaa dirreen tanaa rakkootu gaa dachiin tanaa rakkootu gaa mana kiyyaan jira rakkootu gaa waan fiddu fiddaa rakkootu mana galiin eeggadhu jette. Wanna hosoositti akkamitti akka firraa sitti dadhabne nuti. Akkana si godhe deemtee deemtee asiin dhuftee maatis gaafa kaan mana dhufteetiin mana raasee ari'e. Ammaas lamas deebitee ishee jechuun eegala gaaddee ishee eegala fuutee bakka biraa geessitee mi'atuu mana galii yoon si humaaf hin teenye ani maal na goota ba? Maal na goota? Yoon sitti heerumuu baadhe yoon si fedhuu baadhe maali? Maali namni nagee harkatee jechuun namni yoo fuudhee nagee harkatee isin taataa jechuun isin gammattanii sammuun teessan isin irtaatu isin maal taatan isin? Namni waltee jidduu wanni haatanii maali? Namni walii galee jidduu wanni haatanii maali? Maal hin dhiifne nagaan jechuun isinirraa jiraanna. Nagaan isinirraa jiraanna maal hin dhiifne? Biyya namaa tana keessatti jechuun wal cinqinee siirii wal goonee naggootanii kaani gootanii mitirqisho gootanii dachii tana hunda balleessitanii jechuun. Kana hunda jechuun najjaanee isin harkaa jechuun baafnee waan ni jira. Isinis jechuun nagaa yoo jiraattanoo jireenya keessan. Nu miidhuu yoo dhiiftanoo yoo nu miidhuu dhiiftanoo yoo nama hunda miidhuu dhiiftanoo. Isinis Oromoo nutis Oromoo yoo wal miidhuu dhiifnee. Hayyee hani jechuun bakka gartee jirtu irraa takka suuraa irraa martee fiidoo irraa martee mul'isu takka hoo gabbaaftee mul'isu takka hoo bakka tanaan jettee naa himu sodaa xiyya hin qabaanne. Yoo sodaa xiyya hin qabaanne bakka tanaan jira kunoo bal'oo asin nokkootu akkuma kunoo mana galii na gadhotanittiin ani mana galee seeggachuu jiran. Mana galee an biiftuu sodaadhu abbaa fedhan sodaadhu. Nama jechuun dhalaa jechuun fuula hin deemtu takka sodaadhu. Nakkoottaa kun amma akka biiftu akka gartee biiftu akka gartee hangaatu fuutu sanitti akka jaartitti fuutu sanitti nakkoottu. Hunoo mana galeetti mana jira. Maaliif mana galii na eeggadhu jettanii mana galeetti si geessu jira. Kottu na fuudhi naa jaartitti yaas bakka takkatti akka gootu nu goota jechuudha. Feetu nu dhamaaftee feetu jechuun biyya nu baaftee feetu akka feetu nu goota. Feetu dachii jalaan dabarsita. Amma na kottu sa'aa amma jiru tana jechuun manaan taa'u jira. Fuudhiitii hani bira na geessita kottu. Hani tiyya fuutee bakka biraa geessitee armaa asitti dhiiftaa waliin maa nu fuudhin. Waliin maa nu fuudhin akkuma niin dhufeettatti kottuuti waliin nu fuudhi hiika. Isii bira na geessi achi booda immoo akka feete waliin nu goota. Dhufeetiin dhiirummaa tiyyaan kunoo yoo dhiira taate jechuun mana kee deegattanii dhiirummaa tiyyaan mana galee mana raasee jira. Ganda keessa deddeemtee mana barbaadda. Magaalaa keessa deddeemtee mana barbaadda. Mana deemii galii na eeggadhu na jette. Galeetiin si eeggachuu jiraati kottu. Kottu kunoo kottu kottu asii na fuudhi. Kottu asii na fuudhi. Takkaanitii bakka tani jetti jii mul'isi. Dhufeetiin sarkaa fuudhanii. Dhiirummaa jettanii galee mana si eeggachuu naanii si eeggadhu tanaanii dhufee sarkaa fuudhan. Hayyee mee maal goota tanaas achi kaa hafnashitti hafnashaa hadiyyaa asha kotte maal goota mee haa maal goota akkam godhu jirta reeni eh hani akkam godhu sin garsiisa maarree na garsiif ta'us sitti hin heerumu sitti hin heerumu hanga si ani sitti hin heerumu biftu sitti hin heerumu jaartii jettanii hin fuudhaniin qaba si jala ammoo fudhadheetin hani si jala fudhadheetin si garsiisu ta'a. Abbatan sitti sitti hin heerumu. Yoo nanii si jalaan fuudhin, yoo nanii si jalaa fuudhee si garsiisin, ani bal'oo miti boo. Ani bal'oo miti. Mee oggu takka as baasi na garsiisi bas. Oggu takka dhalummaa teessaniin, oggu takka sheexaanummaa teessaniin, oggu takka mee as baasiti. Hani bakka kanaatiin jiraan jii na garsiisi. Takka bakka kanaan jira jii oggu takka naa hime. Yoon dhufee jechuun si jalaan fuudhe. Neeyita daawwattoota keenya isin du'aa naa godhaa hedduu takka jechuun miira keessa galee waa'ee naasan beeku asitti jechuun gadi na eeggadhutte waan wal goonu inshaallah jechuun irra ga'u teenya.